biyyee fi biyya koo. biyyee fi biyya koo. Oromiyaa biyyee fi biyya koo, hidda dhiigaa tiyya qilleensa somba koo. Si keessatti uumamee si keessatti dhaladhee muraa handhuura koo sirratti awwaaladhee sooraa kunuunsa keen sooramaa as gahuun hiree kee hiradhee si'iin nama tahuun akkan jiruu dhiisii du'aan sirraan deemne akka miila kiyyaan biyya ormaan seenne waadaa ofiif galee siin jiraadha siif jiraadha jedhee yaaduu malee sirraa adda bahuu kan alagaa tahuu takkalleen abjonne hin abjodhu takkaa jaalalli siif dhaabe hin sochootu bakka. Maaliif yoo jette immoo an ilmi kee kun an ilmi Oromoo dhiiga abboo kiyyaa irraa waraabamee gadaamessa aayyootti lubbuun natti turamee ergan lafa bu'eesi ji'a 9 booda si maleen arginee fi kannaaf qooda. Harmi ani hodhe dhangaan koo jalqabaa harkina sukkuumee dhiqee na dhidhiibee narratti dadhabaa afaaniin alanchee afaan natti tufu garaan naaf dhaabbatee yoo an kufe kufu abbaa fi haati koo jalqabaa hanga dhumaatti ijaarsi maatii koo bu'aa bu'uurarraa naaf buufte dachiinte kanaaf Oromiyaa nan dhiiftu machiinte. Lafti ijoollummaan irratti taphadhee irratti burraaqe biyyeen an bukeesse dhoqqeen ani laaqe bishaaniif midhaanii aannaniif dhadhaanii waa hundi nyaatamu waa hundi dhugamu dhangaan an sooradhee garatti araaramu bu'uuraaleen jiruu ilma namaa ta'an kanneen jireenya koo utubaa as ga'an dugda dachii keetii irraa waan argame kanaaf filannoon koo si'achi dhabame. Oromiyaa yaa tawaa hundi kee waa hunda koo ta'ee yaa tawaa mara keen magaree as ga'ee gosaaf ardaa keessatti qooda kiyya beekee gahee koo bahataa tarkaanfii koo eegee waan ilmi Oromoo tokko godhaa keessa lufuun anis tiksee bobbaasee qotee bocaa dhufuun aabacaadaa jedhee afaan koo hiikadhee qubee qalbeeffachuu fi aabacaadaa aarsaanii dhufte jabeeffachuu fi gulantaa barnootaas sirratti jalqabee qubee dhiiga gootaan qubeessee katabe. Si keessa dhaabbadhee baree of cimsinaan baatirii barnootaan fuullee koo ibsinaan ija tiyyaaf ijji gurra kiyyaaf gurri dabalataa marguun ofiif si dhagahee laalu laayyotti arguun firaa fi diina kee adda baasee baree si eeguu eegalee si beekuu irra ture. Haadhumdaaf haadhumtee dugda ofiitti baattu kanaaf dhadhaa gootee kaaniif dhamallaattu kasirra dhalate oolmaa keen gabbiftee kasitti baqateef kooluu kee badhiftee ormaaf Oromoollee ija tokkoon laalaa odoo ilmachiiftuu qabeenya irraa jalaa kasiin du'aa ba'e argatee midhaan kee erga mi'eeffatee dhandhamee mi'aa kee inni rakkoon dhiibee mana keenya fide maal fiddannuun jedhee seenee bahuu dide. Gaarummaa kee kana gadhummaadha se'ee daangaa ati keetteef irra darbee ce'ee qabeenya gola kee hunda saammachuudhaan arjoomaaf tola kee irra dhaabbachuudhaan inni qilee deegaa keessaa ati fuute girboo galataa kee cilee itti guute. Diinni abbaa nyaatee hin qusanne ilmaa waanuma kee irratti nutti taanaan rimmaa isaan nuun bulan galataan maletti kanaani nurraa galaa jennaan waytanuu galetti garami galaani bara isinii dabee nuu tole kanaani akkam abbaa baraa barbaaddan bal'aani nuu isin jijjiiruuf qaawwamee dhalufee qabeenya keenyarraa ka'aan eessaa dhufe otoo nuti fiignuu fedhii keessan maddii otoo gama keenyaan hin maddine dabdii hanqina himtanii hamaa nu taasisuuf har'ammoo cimtanii odoo nuun kennine kabaja nuun gitaa faallaa nu ajajuuf warri deemtan bitaa waan nu ga'ee hafee hambaa argattanii yoo nu duuban deemnee labbaa qabattanii angoon harka keenya waan godhuu kajeelle goosisuu dandeenya banuufis cufuufis nu harka furaanii of gaqqabaa bulaa akkuma duraanii jennaani akkasii miilakki dhaalaa dhalootallee nu laallatti bakki
kalee rakkattanii garaa isiniif naane har'a haalli keessan kakalee hin taane biyyeen oromiyaa isinitti urgaahee akka shittootitti odoo nutti siiqaa sissiiqaan hooqxan akka cittootitti ilmaa ilmoo keessan filaa nyaachiftanii ilmaan oromoodhaa deega baachiftanii dargaggoon oromoo hiyyummaan dhama'ee sababa keessaniin akka biyyaa ba'e hubannee gubannee odoo isin beeknu har'allee akka waan harka keessan eegnu ofumaa boottanii oromoof jettuure olola ooftaniin oromoo bittuure hin bittan haatee durbaa jennaan durkaa jedhen jenne kaleen kaleessuma waan isiniif kennu hargufatee kenne har'a kajeeltanis kaleen har'an taatu ittiin qajeelinaa galaan isin nyaatu malli keessan durii sun hinaafateera sammuun keessan xuriin nu galaafateera kootii keessan moofaa keenyaan hin jijjiirru mootiin keessan doofaa cinatti hin hiriirru oromiyaa irratti olaantummaan keenya isin nurraa gala nutu uf dandeenya jennaani qeerroon ijoolleen qeerransaa akkam kana jettuun ilaalcha dheekkamsaa guduunfatee ka'ee gadoo nutti kuusnaan madda gaddaa ta'ee baasa nutti buusnaan waraabessaaf yayyii dhamaateen wal dhabnee saree maraatteen wal'aansoo wal qabnee qareeyyiin falmatan falmitti cichuudhaan hedduutu du'ee badee ciramee kichuudhaan ka jirummoo jiruun guyyaan itti dhiitee odoo nurraa guurtuu asii achi ariitee akka waan oromoo hidhaadhaaf uumanii xiqqaa guddaa oromoo hidhatti ol guuranii namoonni jajjabaan harka isaanii galee gaashiree keessatti murtii tokko malee beektota hayyoota dharaan adabanii mirga namoomaallee argachuu dhabanii garii laamsisanii dhiitanii huba'ati garii mana hidhaa keessatti guba'ati kan dararaa argan daaraan itti dha'aa yaal argachuu dhabaaf lubbuun garii ba'aa gootota odoo jirtu diinaan awwaalamte lakkoofsi hin himtu lakkooftee hin fixxu odoo lakkaa'amte maatiif bultii gaarii odoo qaban duraan isaan lachuu dhaban rakkoo lammii furaan silaa biyyaaf sabaa bu'aa buusu ture hayyuun sansalanni harka isaa mure odoo biraa qabnu qarri diinaa nyaatee akka manni hidhaa mana oromoo taate qiliinxoo qaallittii fi manneen hidhaa hundaa ragaa fi madaa badaa qabna kanumaaf maraannee mararee lallabna harmee oromiyaa yaa haadha na deette miidhaan gama hundaan ilmaan ta'e irra geette baay'ina maatii kee akkanaan haphisuu anillee baqadhee alagaan gabbisu kan jiru waliin qabadhee jirma kee akkan jiraachisu haqaa fi mirga kee waadaan kiyya waadaa sittin dhiisu rakkoo warra jedhu keessaa an ilmi kee tokko kaan sirraa fixanii kaan hidhaa fidanii sirraa adda bahee ka jirummoo baqaan yoo kadhabdu tahee oromiyaatiyya alagaan kufaaree bifa kanaan deemnaan bu'aan siif dhufaaree yoo ilmaan godaansaan kasirraa facaatuu fedhiin diinaa guutee falli kee hin fagaatu kanaaf hin godaanu kanaaf hin baqanne bilisummaa baqaan eenyulleen arganne sababa kanatti qeerroon siif of kennee odoo hin sodaanne odoo gad hin jenne akka umriin ormaa gabaabbatu dafee ibiddatti deemee didee diddat tafee kadiin ol koree ajjeesee du'ee lubbuun isaa baatu lubbuu lama qabaa katakkaan yoo du'e taaftee hin jiraatu maaliif afaan banee diinatti fiigaree maaf rasaasa dhugee dhukka'ee dhiigaree dhiigni isaa bishaanii ka ofiin lola'u lafeensaa qoraanii ka boombiin boba'u moo qaamni isaa sibiilaa ka qawween hin urre foon isaa dhagaadhaa ka albeen hin murre akka lubbuu takka qabu odoo beekuu goonni takkitti san sabaaf jedhee deegu yoo ka lubbuun tiyya bittuu lubbuu sabaa otoo mararfanne jibbee kennuu qaba waan jedhurraa ka'ee aarsaa ta'a malee bakka hin galle dhaqee deemee halaalatti eenyutu dharra'ee barbaadee du'ee seene awwaalatti dhiirran akka kanaa odoo ija agartuu tiyya saniin addaa lubbuun na marartu tabuutu barbaadaan hin guurre akka callee taduutu imimmaanii boo'ichaan hin galle lubbuu tanaan dheessee duulaaree baqatti yookiin huccuun maree suuqaaree manatti akkam taata lubbuu mukaan si koraaree garaa sirraa muree muradhee lolaaree yookiin akka gugurri riphee jiraachuu filadhee akka mi'aa diree mormas si diradhee biyyaa siin bahamoo biyyee siin galamoo jedha akka dabeessaa waan dheefaan hin malleen asii achi dheessaa bultii koo baafadha moo waaqa daballee umrii koo gaafadha lubbuun mucattuun odoon beekne buutii eessaanillee dhaqu eessattillee maqu eegan oolle duutii ani kanan godhu
kana goonaan kufe diina maan effatee manatti naa dhufe godaan sinaaf qaani dunuunfadhee lolee akkuma isaan kaanii jiraadhe yoo du'e immoo tarii gaafa guyyaan dhufee nufoo egargari maqaa koo kabajaan waamsisuuf biyyatti bakka namuun hafneen siin dhaquu kiyyatti waaqatti nuuf himi malee wanta duuteef sana lubbuu du'uu keetii fi hin komatin ana otoo jirtu garuu si jiraachisuudhaaf jedhee lafa maru haqaaf jedhee du'us yookiin hidhaa galee waan ilmaan Oromoo taate ta'e malee wanti narra gahu adda jedheen eegu hidhaa fi ajjeechaani waan dur nu barate waan Oromoo beeku baddi malee saree jan dhiqani haadha abbaa obboleessa lammii sareen odoo nyaatu dheefan miliqani waan jedhurraa ka'ee bulguu garaachatti miidhamaa jiraadhe dhugaa barbaachatti sammuu bilisaatiin bobba'uu dadhabuun nama du'ee boohee booha dhaquu dhabuun rakkoo na rakkiseen firaan adda ba'ee hiriyaa jaaladhuun wal arguu dharra'ee akka bineensaatti jiraadhullee kophaa jimbiilfatuun oolu sodaachisaan sobaa jedhee of jabeessaa abdii ofitti toruu nama nyaatuun marfamee otoo jiru akki gadi bahee hojjedhuun haa hafu halkan qalbii takkaan gachiisee hin rafu ijji maal argite gurri maal dhaga'a Oromoo irratti har'a maaltu taha jedhee yaaduu malee galgalaa ganama jiraadhee hin beeku boqadhee akka namaa odoo akka namaa hojjechuu danda'uu qaawwi hojii hundi harka diinaa ta'uun daandiinatti cufee mul'anni koo dheeraan dhiheenyatti kufee anaa namaaf ga'u ofirra darbeeti akkan jiruu bahu ofuu dadhabeeti qeenna deebisee akka tiksee deegaa akkan jiraadhutti harka namaa eegaa irkataa na godhee ka of hin dandeenye dirqamni na hidhee hidhaan har'a geenye hiyyummaa namtolchee kanarraa hiikamuu fi riqichi alagaan ijaare diigamuu fi yeroon isaa turus eegan hafnee guyyaan rakkoo furu waan kufa hin oolle jalatti hin kufu karaa barri nuffe garaaf jedheen dhufu hanqina yerootiif moo'amee harka laadhee of arguun barbaaduu fi rakkinaan jiraadhe malee baradheera waan xiqqoonaaf gahu maatii na barsiiseef akkan irkoo tahuu waan silaa tolfadhuun irbaata ibiddaa beekumsaaf dandeettii ittiin nyaadhu mindaa dhabuu fi dadhabuu odoon taane rakkoon ogummaarra goobee odeessaa fi angoon kan ummataaf kennu tajaajila haqaa dhiphaaf shororkeessaa itti baasaa maqaa biyya dhugaa dhiiftee shiraan bultu keessaa akkuma isaanii hin jirree odeessaa odoo kan buluuti isaaniif bitamee wanti garaan guutu silaa yoom dhabame eega lafaan fuunee waan ogummaan jedhu eega faanan buunee waan hawaasni fedhu hojii akka hojiitti hin ijaarre biyyaan hojjetaara jedhee biiroo ooluu kiyyaan ofiif lammii sobee sobaan hin fooladhu buddeena alagaan bukaa hin sooradhu jedheetiin baqadhee fuularraa naannessuun firoomuu lagadhee firooma dagadhee wal waakachuun kiyya fira na qaanessuun harki isaanii cuunfee cubbuu waan qabuu fi arraba jaraatiin dhugaa waan dabuu fi imimmaan rakkataatu achitti harca'a haqa hiyyeessaatu achitti manca'a kana yoo godhe immoo seenaa jalaan ba'u kafaltiin isaanii hirmii natti haa ta'u jedhee dide malee dharasan bareeti lafeen hin dhabamne balbala sar'eeti bagan karaa deebi'e bagammoon dhaqini bagan garaaf jedhee karaarraa maqini silaa jalladheeraa faana isaanii bahee yookiin jabaadheera faallaa isaanii tahee jalladhu irbanii dharaaf na ergatu jabaadhu jibbanii kiyyotti nagatu silaa ifa bahee hin lallabu dhugaa yoo tan dhama'ee biiroo taa'ee muga hansaraaf galabaan facaasanii margu bu'aa waan hin buufneef bakki garaan shakku baga natti hafe haa hafu ammallee akka hojiitti ilaalee hin hawwu takkallee kana yoo jedhu immoo wanti beekuu qabdan ijoolleen Oromoo harki duwwaan keessan jijjiirama fida hojii mootummaa akka didedida keessa hin seenina seentan immoo keessaa bahaa kakadhaati ba'aa maatii ta'a harka maradhaati jechuu akka hin taane akkanaa hubattan filannoo hin jirree fi kajaraan gubattan odoo miidhamtanii miidhaa kana hundaan hojii mootummaatti dhibamtanii dugdaan dadhabbii keessaniif dhabamus bu'aani teenneen duunu jechaaf kafaltii du'aani akkuma ta'ettuu odoo hojjettanii gara sabaa jirtu garaa dhoffattanii isiniin ummanni icciitii san beeke isintu ummataaf kallattii akeeke har'a immoo daran onnee horadhaati saba jiraachisaa sabaaf hojjedhaati Oromiyaatii biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatii qilleensa somba koo kanallee siif ta'ee sanallee siif ta'ee siif miidhamuun anaaf
ittiin boona malee gaabbeen beeku kanaaf si keessaan harganaa qilleensa gammachuu sitti xiqqaatullee galanni siif galchu otoo sirraan hafne waan humna kiyyaatiin oromiyaa jedhee afaaniin iyyaatiin hanga duuti dhuftee na hiitutti arraba kennaa siin dhaadhessee siin faarfadhuun qaba situ tafaarsanii faaruunus hin gitu faayummaa kee qarshiin qaqqaaliin hin bitu uumaaf uumamni kee aduu fi addeessa oromiyaa tiyya maaliin si fakkeessa dachii dachaan kuule kennoon kennaa rabbii lafa laalchiin quufne nuura ijaa qalbii waaqaaf lafa gidduu dhabnaan tasigeessu akka waan waa'ee kee danda'ee tarreessuu sagaleen lallabus qalamaan katabee ardii akka keetii addunyaarraa dhabe haadha diinqa guutuu harmee harki arjaa maaluma siif ta'ee galata kee galcha oromiyaa tiyya qaamaa fi qalbii koo baga kee na godhee na uume rabbiin koo jennee otoo boonnuu nu ilmaan kee marrii guutamtee dhalattee si dhidhisus barrii otoo uumama kee kanaan of mararruu otoo waa cufa kee caalmaadhaan agarruu alagaan abboomee afaan nu qabuudhaan oromoon hiyyoomee qooda kee dhabuudhaan odoo nu rakkannuu dirra kee gubbatti ormisiin duroomee nu diige dhugatti investimentii irree diinaa cimsuu fi awwaala oromoo awwaalee liqimsuu fi kaasaa gahaa malee kasaaraan kaasanii abbaa lafaa haqaa qarqara baasanii otoo hin jaallatin eeyyamaan maletti durees ofii misaa nuuf rakkoo dhaletti wantaa bal'aa duuban buune hiddiin oromoo irraa fuutee ormaaf goote giddiin oromiyaatii arginee sidhamnaan waan sirraa argamu argachuu agamnaan maatii jiraachisuun humnaa oli taatee barsiisuu dadhabnaan ilmaan faffacaatee ka humna qabuuf dhagaan daabboo bitaa ka humna hin qabne sunuu yaaddoon fixaa jiraata namni kee ormaaf bulbulamee dhiyaata dammi kee investimentii asit dhaabne kana nama kumaatamaaf carraa hojii bana jedhanii odeessu bira gaan dubbiin bakka jechaan geessu hin hojjetan jechuuf odoo hin boqannee ka fiigan argina hojjetaaran jechuuf bu'aa buufatanii kan baane rakkina dargaggoof shamarran warshaan hadoochitu durgoon kennamuuf suni du'a hin oolchitu kan odoon jijjiirree deegaa duroomsuudhaan kun otoo jiruu beekaa hiyyoomsuudhaan jechaaf gocha isaanii takkaa waliin ginneen oolmaa aannanii daa'imaa hin binneen namni sossobamee bara baafachuudhaaf filatus dirqamee gatii dafqaa sirriin kennuu dagatanii humna oo'aa sabaa kattiin taphatanii warshaan haala kaa'u ijoollee oromoo isaan akka qorsootti asii achi akaawu ka wardiyyaa taa'u lafa isaa gubbatti niitiin mana ormaa hojjetaa gubatti odoon barsiifannee ilmoo ofii dhaltee odoon duune jiruun dugda itti galtee ka ofii rakkinaaf gabbaaftee hargufti dirqamtee ka ormaa baadhattee guddifti manni kalee quufaa har'a kan soomaati kan kana dubbate farra misoomaati misooma kijibaa misooma fuggisoo ka tokkicha dhaabuuf hawaasa buqqisu guddina biyyaatii fi yoo jedhan saalfadha bakka isaanii bu'ee isaaniif qaanfadha warri hin beekne qaanii odoo hin deebifne gaafii isa kaanii har'allee argachuuf faayidaa dagalee karoora kan biraa diigu baasuu malee waan isaanii bu'aa abbaa feete dhiibus abbaa feete diigus dhiisuun isaanii du'a nuti kana dinne investeeraa fi investimentiin keessan homaayyuu nuun finne otoo kan barate naannoo sana yaa'u mindaaf bakka gaarii nama keenyan kaa'u bu'aan silaan jiru miidhaan isaa caalee qilleensa summeessee bishaan keenna faalee keemikaalli isaanii lafa balleesseera qaama gubee fixee nama maseenseera haftee warshaa ajaaf karaa hin dabarsu lafti sun san booda waan biraan magarsu abbootii qabeenyaa dagalee wayyaanee otoo guyyaa tokko ummataaf hin taane hin qabaannaa dhiisii taqamnuu dhabsiisaa ilma namaa dhiisii lafa dhibamsiisaa laga waatiimaatiin dhugnu kan nu faale waan ofii balleesse hunda ofiif yaalee kaasaa barbaachisuun akka baasu gumaa malee akka biraa hin feenu gonkumaa odoo saayinsii isaa hin beekne bartanii industirii jechuu qofa agartanii ulaagaa inni guutuu qabu odoo hin beekne to'achuuf hordofuu odoo hin dandeenye bu'aa fi miidhaa isaa sammuu adda baaftu odoo hin qabaanne warri nu dhamaastu ka darbee gaabbiidhaan odoo goggubannuu guduunfaa kan biraa har'a hin fudhannu kan rakkoo atumteen ciniinfatu nuyi rakkisaa rakkoo kee baadhuu nurraa bu'i jennaan maraatanii waan rakkoo ummataa furan fakkaatanii warri garaa ofii qofa guutaa ture imimmaan ummataa faayidaan gurguree lubbuun itti baatus sabni lubbuutti fideera akka fedhanitti tarkaanfiin dideera oromiyaatiyya biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatiyya qilleensa somba koo dimokiraasii hurriin itti wal maree dhugaa dhabamsiisuuf dharri itti wal tare
ummata gaadii uuftaa ichaa deemsatti kan tokkummaa diigaa ijaaru keessatti tokkummaan sirriidhaa bakka hin arganne bu'aan nu baqate rakkoon nun hanqanne qabeenyi kee guutuun ormatti duufeera ormi sirraa oolee oolmaa keen quufeera ልዩነታችን ውበታችን ነው ሰባሰብሉማኒ ሚዳግነ ኬኛ ገራገሩማኒ ዳንጋ ሐመ ዳንጋ ወልቀበነ ሐርካ ወሊን ጉድፈቹፍ ቢየቀምኑ ተካ ወሉማን ፋርፈና ጉራጉሬ ጉሪ ኢትዮጵያን ቴኛ ዘላለም ትኑሪ ጀዳለ ፈዲቱ ገሩ ኬስ ሲዱ ከነምበሪቱ سباف سبلمي فاروس وباق وفالف هنكسني قلي سانقل إرا هنبسني ور فيدمو جلا في قبتي كان يمك أبو دلقا هندتي هرجعتو وياني ولين دلقتو حتو كرام ملين ملق أرقتو كيس ويان إتو إسانين قبتا كناف هركساني وايادين تبتا والتجي الدنيا تمكاتو بياتين آرتي نقر سيسن كان سبتو كوتي سباف سبلمي في شراسن ديسن sirni gadaafaati odoo keenya ta'uu aadaaf gadaan raajii nu keessa odoo ba'uu keenya irra ejjetanii ka ofii leellisaa aartiif artistii oromoo sakaaltee duubatti deebisaa kan kafaltii guddaan konsertii yaamamu kan si'eessituu fi badhaasni hamilee cimsu itti laatamu ilmaan isaaniiti kan kallattii cufaan faayidaa argatu bakka bu'aa qabu keenyaan hin baqatu. horii caalu sammuu too qabanii kalaqa sammuurraa ooluu dadhabanii otoo kun jiraatu jireenya misaatiin akka of hin dandeenye dandeettii isaatiin aartii addunyaa irratti galii guddaa fidu akka gara keenyaan galiin kun nu didu irratti hojjetanii dhihaa fi bariisaa artistii oromoo gatiisaa dhabsiisaa kadhataa rakkataa akka ta'u gootee baalli harkaa fuutee balaan itti mootee artistoota keessaan of daawwatu sabni waan hin goone goote gabrummaa fi dhabne yuuneeni korporeeshinii intarpiraayiziin hundi gurmuu fi gareen ijaarsaa manneenii fi daandii humni ibsaa teeleen booleen buufanni xiyyaaraa waldaaleen doonii baaburaa kanneen biraa inshuraansiiwwanii fi miseensi baankilee awaashiif oromiyaa dhiyoo kanaa malee tiivii fi reediyoon dhagahuudhaan ala dhaabbileen oromoon keessatti hirmaatee hin geenne balbala kumii fi kitilii kan gamanaa gamaa waan silaa maraachee qullaa nu fiiksisu rakkoon biyya tanaa otoo waliin jirruu nutti haguuganii qabeenya nuun malu kophaa duguuganii durummaa maarsitti mana ijaarsiftu mallaqa abba kudhan teessiftee nyaachiftu yeroo gabaabaatti qoriin marqi guute hojiidhaanii miti horii hanni fuute yetaagaay liji yetaagaay innaati yetaagaay zamadi yetaagaay abbaati jedhaa PLCdhaan walitti gurmaa'anii waan tokko bilcheesseen quufa ulfaa'anii maashinii gurguddaa meeshaalee qaqqaalii konkolaataa faa warri deemee bitu import exportiidhaan kan galchu kan buusu kan kuusu kan alarraa fidu osoo walitti qabnuu biyyaa fi dachiillee fayyadamaan jara asii fi achiillee kan immoo oromoof seerri hin eeyyamu kontirobaandii fi waan sammuu hadoochaa bituu gurguruullee jara kan beekamu baalaaf balaallee isaaniif birriidha wanti sirrii hin taanes isaaniif sirriidha daldalli lammiin kun daldaluudhaaf yakka isaaniif dalagaa eenyuun buusu harka wanti dhiyoo kana shaashamanne taate dhugaa jirtu tanaa fi raagaragaa baate ka ilmaan oromoo murannoon ka'anii hattuu fi hatticha ummataan ga'anii sodaadhaafi malee golaagolloo ofii abbaan hin wallaalu jedhanii cabsinaan kuusaa bara meeqaa boollawaa awwaalu otoo nuti jirruu waan kana maaf gootu akkam nu duubatti nama keenya mootu balleessaan keessanii sirreessaa kafanaa akka duraaniitti deebisaa waan kana jechaa bilbilanii bira dhaabbatanis qaamaanis dhufanii itti dhaadatanis otoo biyya takka keessatti seera waliinii qabnaadhaan beekamnu waan tokko dhoorgine tokkoof hin eeyyamnu yakkaan yakka jenna akka heeraatitti wal gaafanna malee gama seeraatitti waan isin maraacheen of hin maraachinu waan seeraan to'anne galchaan hin galchinu hoggansa keenyatti harka hin naqinaa waan isin hin galchinetti galtanii laaqinaa anatu siif beekaa anatu si caalaa har'a akka hin taane dhaabbadhaa of laalaa jennaan warri shaashee akka yaaddu dhabdee galte ilmaan baashee kun fakkeenya gaarii karaa isaa bal'ifnaan sodaa seeraan alaa sodaachuu lakkifnaan wal kabajeeti malee gamanaa fi gamni nama akka isaatiin hin raafamu namni nurraa fayyadamaa nuun utubamtee nuun fayyadamaa ofirraa nu darbattee beeksisa dhaabbataaf kaampaanii isaanii oromoon hojjechuun isaanitti qaani bakka akkanaatti keenya fiduun fafa hojjetaan beeksisaa fiixaa isaanii qofa
ummanni Oromoo miliyoon 50 biyyanatti argamu kallattiinis ta'ee alkallattiidhaan odoo bu'aa jiraatiin walitti hidhamu odoo beekan ta'ee beekaa wallaalanii waan beekamuu qabu beekaa awwaalanii TV fi reediyoo Oromoon qabutti yoo oomisha ofii beeksisuuf fiiganii beeksisa afaan biroon hojjetame gara afaan Oromootti hiikaasaa hiikanii ummataan gayataa itti fakkeessanii ummataan taphataa dhuunfaa fi gareedhaan dureeyyiin nufootu qophiilee Oromoo rispoonsaran gootu kan dhuunfaa haafu dhaabbilee gurguddoo mootummaan qabuudha. Kanaaf fakkeenyi ilma Oromoo tokkoof yoo carraa laatanii dhimma ittiin bahani maaliidha hammeenya baankiin daldalaa teeleen humni ibsaa fi kan kana fakkaatu Oromiyaa irratti odoo harka Oromoo irraa quufee nyaatu ciqileen qabatee hawaasa isa boonse kana hojjechuunsaa kanuma dhugoomsee akka dhiibbaaf jibbaa Oromoof qabane ifatti ragaadha. Kuni otoo jiru waliin jirre jechuun hin jiru maqaadha. waan hawaasni fedhu dhaabbanni hin feene deeggarsaa gargaarsaan hawaasa ijaaree kaduukaa hin ceene Oromoo beekate wallaalee beekuusaa isaan dheebuu bahee kan baafne dheebuusaa akkaaf bakka hundatti hundee ofii muudee dureessa har'allee gurri isaa duude fuullee isaa kisaaraa akka goonu beekna waan goonu otoo beeknu beekachuusaa eegna. malee waamicha isaanii hin dhaqnuun dhaqina oomisha isaanii hin binnuun bitina otoo jennee silaa guyyaa tokko qofaa walitti labsinee labsa wal dhageenye warri bakka kufee ka'uu hin dandeenye nutti goobu ture goobanuun baasanii salphatti Oromoo irraanfatan sanii saffisaan kaasanii waan ta'u taasisuun isatti of hambisu kana godhuun ammoo Oromoon rakkisu yoon waliigallee waltaanee dhaabbanne dirqamanii godhu otoo hin jaalanne akka nuun murtaa'u nu keessa turtiinsaa akka nuun dheeratu faayidaaf umriinsaa kaampaaniin beekatee dafee of dhaqqabe aartii fi qophiilee miidiyaa Oromoo rispoonsara godhee tumsuu yoo jalqabe daandii qajeelaatti deemsisaa qajeellaan waliin hojjannee waliin guddannaa keessaa qajeellaan oomisha isaafillee binneellee gurgurraa kadide immoo dinnee qoqqobbiin uggurra. Oromiyaatiya biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatiya qilleensa somba koo harma harka muree saba keenya bitee sanyii nu duguugee lafarraa kan fixe inni Oromoof diinaa nu'uuf goota jagna warra jedhu waliin biyya takka qabna. Siidaan diinna sanii nu keessa dhaabbatee nu keessa raga'aa kana kaasaa jennu Oromoon xabbaabiin maqaan nutti ba'aa walitti qabne jechuun Itoophiyaa kijibaa hin qabnaa hin qabne qabaachuun nu dhibaa jennee falmannullee sagalee ol fuunee siidaan waraabessaa dachii keerraan buune sirraa of lugaamee fedhiin diinaan duune heeratti tarreessee ulaagaa daangessee ka alagaaf hiru abbaan qe'ee fi qabeenyaa nu ta'ee otoo jiru faayidaa addaa qubaan lakkaa'anii akka keessummaatti nuuf kennuuf ka'ani waan silaa Oromoon jaraaf kennuu qabu ormi Oromoof kennuudhaaf gaaf dubbii jalqabu waan afaan qabate afaan waakkachiifnee waan qalamaan qaban qalamaan haqsiifnee awaal digeessaa fi boombii nu keessa utaaltu boolla ofii qotte akka ofii cuqqaaltu goosisuu rageennaan lolaaf ololaanis akka moone beeknaan saboota ollaatii walitti nu naqaa wal nu nyaachisanis humna ittisaa ofii itti hirmaachisanis jaarsa fakkaatee warra jidduu deemee kijiba lallabu akka mootummaan harka keessaa qabu ajjeefnee arginee itti kolfineerra kijiba isaanii itti gonfineerra. kan gamanaan ka'es kan gamasiin ka'es ofirraa dhaamsullee hawaasni muratee warri murtoo haqaa haqaaquuf kutate qonnaan bulaan qotee callaa daddabalee horsiisaan horsiisee daldalaan daldalee akka hin gammanne galiinsaa dabalee hojjetaa hojiisaa dafqeetti dadhabu barataa baratee qabxii gaarii qabu akka laamsha'utti bu'aan argamsiisu siyaasaa diinagdee sabaa dadhabsiisu hojiirra oolchanii hojitti hiikanii humna gama kanaan Oromoo laaffisuuf olii gaf fiiganii rakkoolee dhuunfaatiin sammuun biizii taatee akka sabaaf yaaduun dandeenye dhamaatee ichuma hiyyummaa nurratti qabsiisuun olaantummaa horiin qabnu nu dhabsiisuun kan diinagdee dhabe akka waan mo'anne waan beekaniif kana gochuurraan boqanne. warra of keessaa hin qabne gahumsa siyaasaa naga buusuu irra beekanii bu'aasaa riqicha umrii hin qabne shomboqqoon ijaartee waan isaan hin baafnetti baasii guddaa baaftee
wanti ittiin nu miidhuu fi jarri lafa keessu waan garaa fi qalbii Oromoo madeessu waan karaa ummataa jararraa fageessu maleen qaban sammuu way hin qabbaneessan dandeettiin isaanii tanamaan balleessan silaan oofan ture waan saban feesimne beekumsa jaraatu kan lagan ceesifne Oromiyaatii biyyee fi biyya koo hidda dhiigaatii qilleensa somba koo otoo laggeen meeqaa dirra kee irra reebuu akka waan nama kee atin baafne dheebuu baadiyaaf magaalaa fincila jabeessetti jabaa mufatanii bishaaniif ibsaa irraa muratanii odoo irraa jalaan lafti kan kee jiidhu dheebuu fi dukkanni Oromoota miidhu jarri tarreessitus sababan fakkaanne rakkoo malee furmaatan qabaanne gaafii deebiin dide baramaraa eegna kanaan nu adabaa akka jiran beekna Oromoo waan ta'eef qofa lammii hubaa maan dheegootaat jedhaa bosona kee gubaa uffata gaara kee mukkeen kee goggogsee summiin garaa kaasee nama kee bokoksee koleeraadha jettee jarri dibbee tumtuu koleeraan namtolcheen Oromoon kee dhumtuun dheekkamsa Waaqayyoo miti kan isaan fixe bukoo harki diinaa bukeessee nuuf fide afaan Oromoo afaan biyyoolessaa ta'uu qaba jennee gaafii itti fufnaan sababa kanatti lubbuu itti dhabee goonni baay'een kufnaan akka dhiisaan jirre eegabee kan booda akkamiin afaan kun qancaree hadooda jettee aabaa caadaa dhiigni itti jigee lafeen itti cabee lubbuun itti baatee dhaloota dhaqqabee jijjiirutti kaate hawaasa jijjiiruun otoo ta'ee dhugaan taappellaa dhaabanii barreeffama mugaan jecha hiikan qabne itti tarreessanii barreeffama jallaa ballaa itti barreessanii madaala qubeedhaa qubeessaa hin eegneen seeraa sirna afaanii dabeessa hin beekneen aabaa caadaa dhiigaan dhuftetti taphatee kan barreessu barruu baadiyaaf magaalaa Oromiyaa guutuu guutee kan agarru dogongora qubee seensaa keessa biiroo sammuun hin agarre kamiin arga dhiiroo mana ciree jechuuf mana cirree jedhaa mana daabboo jechuuf mana daboo jedhaa boca qubee fakkeessuu dadhabuun ogeessa harka citeen aabaa caaka tabuun barruun qajeelatti namaan eeruu magaalota teenya odoo wal gaheeruu wayta karaa deemu wayta nyaata nyaatu wayta buna dhugu of gubbatti ilaalaa odoo laalu darbee dunuunfatee galaa duudaan hin dubbanne kan kanan argine kan kanan hubanne akkamitti argeeti hanqinna aabaa caadaa kan duraanii dhiisuu fi kan biraa barsiisuu fi ummatatti dhaada xalayaaf beeksisa qubeen keessatti duute barreeffama qullaa gabatee beeksisaa irratti ol guute ergaa barbaadame qajeelaan dabarsuu kan dandeenye fa'a alaaf keessoo waajjira isaatti odoo argu seenee odoo argu ba'a ka isa yaachifne waa'ee afaan kanaa akka waan nuuf yaade maaliif afaan bana hojjettuu afaan hin beekne qacaree hajamaa Oromoo tajaajila afaansaa dhabsiisee dararee inni maatiin isaa afaan keenya hin beekne inni gatii qubee tilmaamuu hin dandeenye ofii maatii isaa odoon oromoomsin isaaf mana isaa odoo walaboomsin mana hojii isaatti afaan bir dubbataa akkamitti rakkoo sabaatiif gubata akkamitti hanqinna qubeedhaa hubata ka dursoof jijjiire kan saba jijjiiru beekan kanan beekne kan dabatti hiriiru odoo mootummaa ummataa ta'eeti taappellaan fokkataan hundinuu ka'eeti kan sirriittu ta'a seerri odoo jiraate hundinuu sirreessee barreessuuf dhama silaa akka argetti abbaan argellaaqu qubee dhiigaan dhufe kan silaa nu eegutu ta'ufiituun beekuu fi afaan kenna kufe hawaasni baratee baree of dandeennaan dhaloonni katabee ragaa ofii kennaan kun isaan gubee gaditti deebifnee lakkoofsifna qubee waan jedhuufi malee nu'uuf hin rakkanne rakkoo keenya furuuf keenya doon hanqanne nu miidhuuf miidhamu sobaan dadhabanii malee hidda Oromoo rifatee hadoodu of keessaan qabani kanaaf afoo baanee humna oo'aa jaraa sana hadoochinee kanallee akkanaan ofirraa oolchine Oromiyaa tiyya biyyee fi biyya koo hidda dhiigaa tiyya qilleensa sumba koo akka kaane kanaan yoo ittiin jabaannee rakkoo jarri dhaltuuf yoo falan qabaannee raammoo firaaratti nutti bobbaasanii Oromiyaa irraa waan jiru hobbaasanii ka isaaniif ta'u danda'an saammataa ka saamuu dadhaban mara galaafataa waan an dhabee fi warri nutti hangaatu laaftutti waan galanii natti hin fakkaatu kanaaf qaanessinee warra hin beekne qaanii isin buutii guddaa nu iddaaru kaanii waan harkaa nu baaftan deebisaa nuuf kennaa wanti nuuf hin taane har'an taatu jennaan
rakkoo an tuttuqee fi hin tuttuqin martuu odoo nurra geettuu odoo nu darartuu lubbuu si'iif baafnee lafee si'iif cabnee dhiiga siif jiksinee oromiyaatiyya dhiigaan si tiksinee diina mo'achuudhaan waan keenya guututti yeroof to'achuudhaan oromoon gammadusi orma lafaan geenyee fi mo'ataan teessoo san irra waan hin teenyee fi jarri kufte kaatee humna horachuudhaan hanguma dandeetteen saba qolachuudhaan qaawwa nuti qabnu keessa bal'ifattee teessoo irraa kufte ofiif hambifatte. akkanatti buuphaan bilisummaa cabdee odoo achi ilaallee bariisaa arginuu dukkanti nu qabdee eega daandii baafnee xumuraan geessine hanqinoota keennaan duubatti dheessinee duubatti gufannaan akka daandiin qabsoo haaraan barbaachisu keessi koo hubannaan garaan kiyya dhoohuu imimmaan gaddaa of keessatti boohuu akka ta'es ta'u diinaaf hin mararu olaantummaa diinaa amaneen sabaru akka humni jiraa har'a hin jirre beeka akka har'a lollee borumoonu eega lolaan injifachuu kaleessaa dandeenye tooftaan hanqatu kanaaf fala keennee saba garaa madaa akka fayyifannu waan nu jalaa hafe akka hambifannu ciniinnatee kaanaan kan dhugaaf quuqamu cabbiin diinni tuulee baqee akka xuuxamu bu'aa injifannoo kalee galmeessine irraa yoo madaalu akka finnu shakku waan san irra caalu dhaloota har'aa dhaloota addaa walirraa qoodamaa gammachuu fi gaddaa ka karaarraa dabe ka qajeelchu haqaan ka qabsoo erkisu beekumsaa mallaqaan odoof biraa qabu lammiif du'u anin qabu oromoo qalbii sirraa gu'u odoo baallee ormaa sirraa hin cabsinee odoo siin milkaa'ee milkii keen arginee miilli sirraan deemu garaan koo danda'ee kanumaaf miidhamaa cinqamaa as ga'e hanga jirtu lubbuun oromiyaa turti odoo jedhu dhiibbaan na diigsise murtii xiqqoo hanqannaan saffisni kaleessaa rakkootti hafnaani rakkoota na dheessaa harki koo hiixatee waan qabu dhabnaani abdiin gabaabbatee galmi koo cabnaani galaanni gabrummaa dibee na dhidhimsee jira odoo jedhu jiraa na liqimsee namaa ganna godhee na awwaallaan jira mimilladhee dhabnaan filannoo kan biraa yeroofillee ta'u oromiyaa bahee barnoota barachuun dirqama koo tahee natti mul'annaani harki harkaa dhabee sammuun qullannaani gulantaa barnootaa biyya tanaa dhabee biyya alaa irraa carraan na dhaqqabe jaalala kiyyaaf kee yoo kan balleessine oolmaa malee onnee yoo kan fageessine akka si'iif tiksu bu'aa fi angoo kee akka sirraa jiksu ba'aa fi rakkoo kee saayinsii baradhee ka diinaan kuffisu gahumsa horadhee kattiin si guddisu siif gala jedhee sirraa imaluu koo ija dunuunfadhee waan si jibbense ini garaa guduunfadhee qaama malee qalbii si biratti dhiisee baradhee siif dhufaaf sammuu of gabbisee karaan an lixe odoo garaan diduu kan dhiibee naannessee deebisee na fidu malee oromiyaa kasirraa nan murre deemsa jaalala kee danda'ee hin furre anaaf si gidduu gaarri feetin cufu fe'umaa barnootaan si itti na sufu barbaacha ka'eeti balbala beekumsaa san qofa ga'eeti of duuba deebi'aa hin hafu achitti waadaa siif galeera samii fi dachitti biyyabdiisaa aagaa wallagga odoo yaaduu ancooteef caccabsaa nyaachuu doo barbaaduu naqamtee fi gimbitti dambidoolloo shaambuu ijoollee oromoo arguuf otoo gaabbuu lammiiti jimmaa fi iluu abbaa booraa akkamitti yaadee yaadaan karaa oolaa shawaa warra taaddee warra garii tulluu wal argina malee walirraan bubbullu biyyarraa deemullee akkanaan dirqamee oromoo karrayyuu gujii fi booranaa biratti argamee gaalaa gaangee loon isaanii waliin tiksee galgaleessaa dhadhaaf aannan dhugee garaan qabbaneessaa heeraaf seera gadaanii bula odoo jedhu oromiyaa dhiisee ormoomuu hin fedhu atumtinaaf obsi haadhatiyya harme ormattin madaqu an ilmi keessanme hidde lemoo qilxuu warra afran qalloo hundee bakar waaree fi sheek bakrii saaphalloo harargee jaalalaa shaggooyyee dhiichisee waliin oolee galaa biyya atileetii arsii biyya garbuu asallaa moshaashee irraan dhaqee argu jedhee otoo marqaa fi tirrii kee kajeeluu yeroof mana ambaatti miilli koo qajeeluu arsii gamaa fi gamanaa kan baalee diida'aa hin turu deebi'ee irkoo keessiif ta'a
walloo kamisetti warri qaalluuf baatee raayyaa fi azaboo warra baabboo taatee oromiyaa guutuu oromoon wal yaamnee finfinnee gubbatti alaabaa kee dhaabnee hanga bilisummaa qabnee wal qabsiifnu hanga ifa baanee seenaa wal barsiifnu eessallee jiraadhu si keessaan dubbadha hangasiif yaaddahee yaada keen gubadha. barachuuf hojjechuuf carraan dharraa ta'ee beekumsa dheebodhee beekumsa beela'ee gabroomsaaf wallaallee odoo na ariituu dhokadhee otoo riphuu tadhiitem bariitu affeerraa argadheeni dharraa san of baasee hireennaaf dhufe suni sammuun na qoraasee ijanaaf baninnaa tana caalaa argee icciitii bal'innaa oromoorraa hurrii mulqee of arginnaa jedhee oromiyaa deemee bahus manaa danda'ee singanu ansi'i at'ana akka guduunfaan kee narraan dhumne galaan eebba keenaaf kenni nageegessi falaan hanga hundeen tiyyaa booranaaf bareentu mirga kee deebistee milkii kee dhageettu akka ati yoomuu ormaaf gadin jenne oromoo oromiyaatti amaanaa si kenne barreessee kan dhiyeesse barreessaa amaan nyafarooti waraabulaa galatooma